Warra Kiristoosiin fayye kana machii araqeetiin adoo hin ta'in, machii biiraatiin adoo hin ta'in, machii Hafuura Qulqulluutiin beekamu jarreen kun. An nama fayye jedhaa jira, ishee miseensa waldaa jedhaan jiru, qaama Kiristoosii jedhaa jira. Inni tokko tokko odoo asiraatii sirritti kaffalu araqeen beekama waan ta'e. Isa jechaan jiru. Warri lammaffaa dhalatan kun warra sagaagalaan beekaman adoo hin ta'in, warra jireenya qulqullaa Kiristoos irraa share godhataa dhalootatti agarsiisa. Isaan isa nama lammaffaa dhalate jechaa jiraan malee የሆነ የሆነ እንትን ቅራቅንቦ ሁሉ እያልኩ አይደለም። ዳግም የተወለደ ሰው ቅራቅንቦ ስላልሆነ እሱን እያልኩ አይደለም። Dubbii Waaqaa keessaa addee tokko dubbinyee daqiiqaa muraasa. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 17rra, "Seerri Museedhaan kenname, ayyaannii fi dhugaan garuu Yesuus Kiristoosiin argaman" dubbii jettu kana daqiiqaa muraasa dubbanna. Seerri Museedhaan kenname, dhugaa fi ayyaanni garuu Kiristoosiin argaman. Kakuu Haaraa keessatti, by the way, seera barreeffame caalaa Waaqa seera barreessettu nama keessa dhufe. Jechuun gaafa Luusfer kufe yookaan seexanni kufe, Waaqayyo gaduma darbate. Barri dhumaa yeroo dhiyaachaa dhufutti immoo foon uffatee faana dhufee fannoo irratti maajiraatiirra dhaabbate. Jechuun duraan gaduma darbatee dhiise, የዘመኑ ፍጻሜ ሲደርስ ግን foon uffatee faana dhufe. Fannoo irratti aangoorraa fuudhe. በድሮ ጊዜ ሕግ ጽፎ ሰጥቶ ነበር። አሁን ይሄ ሕግም ምኑም እንትን ብዙ እንትን ስላልሆነ በቃ እኔ ልሂድ ብሎ ሕጉን ጽፎ በድንጋይ መላክ ሳይሆን የማዕዘን ራስ ድንጋይ ሆኖ ራሱ መጣ። This grace, ayyaanni Waaqaa kun fandii tolaa Waaqayyo buqqaatota cubbuutiif samiirraa ramadeedha. Jannata Addaam keessaa kan, by the way, amma biyya Itoophiyaa keenya keessa rakkoon nagaa hammaataa waan jiruuf በጣም ስለተፈናቀሉ ሰዎች ሚዲያዎች ይዘግባሉ። Buqqaatii jannata Addaamii keessaa dhalli namaa buqqa'e miidiyaan baay'een gabaasaa ture. Akkam jedhamee gabaafamaa? Kufaatii Addaam isa duraatiin dhalli namaa hundi jannata keessaa buqqa'ee rakkoo hammaataaf saaxilama. Du'uu fi du'aa ka'uu Addaam lammaffaatiin immoo dhalli namaa samiitti dhaqee qubate jedhamee gabaafama. ሪፖርተራችን መንፈስ ቅዱስ ነው። ብዙ ጊዜ amma miidiyaa televizyiinii Itoophiyaa faa yoo hawaasaarraa jedhu እንደዚህ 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 ምናምን እበሉ እበሉ ከአዋሳ ምናምን ይባላል። መንፈስ ቅዱስ ሲዘግብ ዘግቦ ዘግቦ ከአዋሳ አይልም፣ ከሰማይ ይላል። እኔ መንፈስ ቅዱስ ነኝ ከሰማይ ይላል። እንደዛ ayyaanni Waaqaa kun yeroo tokko tokko yeroo waa'ee ayyaana Waaqaa kun ka'u waanuma nuti ittiin sababeeffannee garba cubbuu ta'uuf yookaan kufaatii biraatiif dhaloota akka saaxilamuuf waan nu barsiisnu itti fakkaata. Warri dubbiin kun akkasitti fakkaatu እነሱ የመስቀሉ ጠላት ናቸው። የመስቀሉ ጠላት ናቸው። እኛ የጸጋ ሰባኪዎች የቅድስና አክራሪዎች ነን። Kitaaba kana fuula 120 irratti wanta an jedhee barreesse tokko jira, hafuurri qulqulluun na gargaare. Fuula 128, fuula 128. Diinota ayyaana waaqaa jedhee mata duree 4.6 irratti kan barreesse jira. Diinonni badhaadha waaqaa kun bakka saditti qoodamanii ilaalamuu danda'u. Tokkoffaan በልጁ ያላመኑት የጸጋ ጠላት ናቸው። ሁለተኛ በጸጋ እናምናለን፣ ግን ጸጋ ብቻ በቂ ስላልሆነ የሙሴ ሕግም የእኛም ስራ ተጨምሮበት ያድኑናል የሚሉት የጸጋ ጠላት ናቸው። ሰደፋ በጸጋ ብቻ ድነናል ብሎ የኃጢአት ባሪያ የሚሆኑት እነሱም የጸጋ ጠላት ናቸው። ሶስት warra ilma waaqaatti hin amanne, lammaffaa warra Kiristoos kophaa isaa fayyisuuf gahaa miti warra jedhu, akka waan seerri Musee isa waliin cinaa isaatti nu fayyisuuf fannifame warra akkasitti hubatan, yookaan hojiin keenyas itti dabalamuu qaba jechuun lafa dhaabbadhee samii tuquu hin danda'a nama jedhu jechuudha. ምክንያቱም waan namni hiixatee waaqa dhaqqabuu dadhabeef waaqi foo uffatee namatti gad jedhe waan ta'eef. አንዳንዴ በእኛ ስራም እኛም በስራችን ወይም ስራችን ያድን። ቻርለስ ስፐርጅን waan jedhu, nami hujiin tiyya na fayyichi jedhee hojjatu የአዳኙ ተሳዳቢ ነው jedha, jechuun warra Iyesuusin arrabsu jedha. አይደለም fayyaa keetiin dhaabbattee hojjattee ol deebitee miti, gadi dhudhultee fannifamtee of fayyisuu hin dandeessu. አይደለም fayyaa qabaattee dhaabbattee sochootee ofii keet fayyisuuf gad dhudhultee yookaan mataan gadi si deebi'ee yoo fannifamte of fayyisuu hin dandeessu. Waan fayyiteef immoo akka Phexrosii fa dhudhultee fannifamuu dandeetta. Isa kanaaf warra hojiin keenya nu fayyisuu danda'a jedhanii yaadan, warra seerrillee itti dabalamu malee Kiristoos kophaa isaatti nu fayyisuu hin danda'u warri jedhanii yaadan, isaan diina badhaadha yookaan ayyaana waaqayyooti. Gaaf tokko fakkeenya kana gaafa kitaaba eebba sooliitiif dhufee dubbadhee ture. Namoonni hojii keenyaan fayyuu dandeenya jedhanii amanan namoota ifa aduutiif gibira kaffaluuf yaalan natti fakkaata. Waajirri aduu eessa? Waajirri aduu eessa? Ichi bakka qilleensa amma fudhataa hafuura fudhattanii baafattan kana ቆየ ኦክሲጂን ቢሮ የት ነው? ሄጄ እንትን ግብር ልክፈል ምናምን የሚል ሰው አይነት ይመስለኛል። ባለፈው ተናግሬ ነበር። Isa kanaafi hojii keenyaan fayyuu dandeenya jechuun isa fayyinnaaf jedhee fannifame arrabsuudha. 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 Inni sadaffaan akkuma kaase warra በጸጋ ብቻ ድነናል፣ በቃ መንፈሳችን ድኗል፣ ስጋችን የፈለገ ነገር ቢሆን ምን ችግር አለው? ሹፌሩ መንፈስ ነው፣ መኪና ቢገለበጥም ሹፌሩ ካመለጠ ምንም ችግር የለውም የሚሉት፣ ሹፌሩ መንፈስ ነው። እነዚህም የጸጋ ጠላቶች ናቸው። ሁለተኛ ጴጥሮስ ምዕራፍ 2 ላይ የተጻፉት እነዚህ ሰዎች ናቸው። Yihudaa lakkoofsa 4 6rratti warri barreeffamanis isaan kana jechuudha. Yihudaa lakkoofsa 6rrattis warri barreeffame, Yihudaa lakkoofsa 4 irrattis warri barreeffame isaan kana jechuudha. Isaan kana jechuudha. By the way, hafuura waan namni jedhu tokkollee jira natti fakkaata. Barnoota akkanaallee biyya Itoophiyaa kana keessa jira. Nami hafuuraa miti, nami nama malee. Nami namuma ishii amma dhiisi, du'aa ka'uu boodas nami namuma malee hafuuraan ta'u. Nami hafuura taanaan du'aa ka'uun hin barbaachisu. ሰው መንፈስ ከሆነ ለምን የስጋ ትንሣኤ ያስፈልጋል? ለምን ይነሳል? በቃ እዛው አካ abaarsa Addaamiif jedhame kaan አፈር ነህና ወደ አፈር ትመለሳለህ፣ እሱም ብቻ መስበክ ነው። ባይዘ awwaala kiristaanaa irratti አፈር ነህና ወደ አፈር ትመለሳለህ ባይባል ጥሩ ነው። ምክንያቱም haga Gooftaan dhufuuf raftaa, tultullaan yookaan xurrumbaan yeroo afuufamutti ati nu dursitee kaata, walumaan Gooftaa simannaa. በቃ awwaala kiristaanaa irratti isa kana kan lallabamu malee አንተ አፈር ነህ ምናምን እሱ እኮ ለአዳም እርግማን የተባለ ቃል ነው። ለአዳም እርግማን የተባለ ቃል ነው። አሁን ሁለተኛ አዳም መጣ እኮ እሱን እርግማን የሻረ። Namichi tokko jira, Galgaloo Qarree jedhama. Warri raajotti raaga dubbatan mana isaa dhufanii, ati gaaf tokko dubbadhee ta'ee hin beeku, dhufanii haati manaa kee dhibee of keessaa qabdi jedhanii. እሺ ከዛስ jedhee, ትሞታለች jedhan። ከዛስ ምን ትሆናለች? እና maan jedhuu feetat baqqaan duuti nuun jedhe Waaqa። አይ ከዛ በኋላ ምን ትሆናለች አለ እግዚአብሔር ሄደ። ከዛ amma a'aaranii wallalaalanii ka'anii amma sagalee Waaqayyoon fudhattu maan jedhanii mummufatane. Okay, dhagaa waan tokko isinitti himaa jedhe. Nuti duunulle jiraannulle kan Gooftaati. Haati manaa kiyya yoo na dura na dursitee deemte faayidaa isiin argattu isinitti himaa, caqasaa jedhe. Tokkoffaa hoolicha isiif fannifame na dursitee argitii jedhe. Lammaffaa gaafa fingeen xurrumbaan afuufamu isin naan dura dhaga'aa jedhe. Isittu na dursee dhaga'aa jedhe. Sadaffaa walumaan Gooftaa simanna waan ta'eef kanaan baay'ee otoo na burjaajessuu baattan. Raajii wayii tokko Bulee Horaatti waan naan jedhe, እኔ እግዚአብሔር ሰው ከሆንኩ ዶክተር ሰሌ የሚባል ሰው በ15 ቀን ውስጥ ይሞታል አለ። Jedhe amma waan du'a fa sodaadhee dhaqee isa biratti qalbii jijjiirradhee, bakka ani amma achi zayitii gurguruun keessanii sirrii, bishaan gurguruun keessanii sirrii, Waaqayyumattu isin kaase waan jedhu itti fakkaata. Jennaan yoo dhuguma Gooftaan dubbatee jiraate guyyaa 15 miti garanan naasissaa jedheenan። ምክንያቱም የተሰቀለልኝን በግ ቶሎ ማየት ስለምፈልግ። እውነት ጌታ ተናግሮ ከሆነ ወደዚህ ጠጋልኝ፣ ለምን 15 አልረዘመም እንደ jedheen። Konkolaataa keessaniyyuu yeroo yaabbattanii deemtanu bakka saaltoon jiru suuta ooftuu miti? Suuta suuta. Maaliif? Boru ittiin deemna jettanii. Haga hojii nuun jalqabe xumuru inni nu yeroo saaltoo biraan nuti baanu suuta irra nu dabarsa malee, suuta irra nu dabarsa malee ዝም ብሎ የሰከረ ሹፌር መሰላችሁ እንደ ክርስቶስ ka waanuma argatti nu gacca'aa deema. Gaafa tokko namni guddaan tokko biyya keenyatti gara gooftaa deeme, gaafa awwaala isaa lallaba naa kennan. Jennaan amma Hawaariyaa Dambii Adeechoo jedhama. Dhuguma nama wal gatii guddaa wangeelaaf kaffale, sool kitaaba seenaa isaaniis bitateeru. Nama waldaa kiristaanaa 1555 hundeesse. Waldaa 1555 nama hundeesse, nama gatii guddaa kaffalaa ture. Amma nuti gadda hin qabnu, sagantaa weelgoo qabna jedhe ani guyyaa awwaalaa. Sagantaa weelgoo qabna, abbaa kennaan mee yeroo tokko uummati amma boo'uuf baatan kun hundi keessan baga gammadde jedhaan jedhe. ምክንያቱም waggaa 40 wangeela lallabee, hoolicha waggaa 40 waa'ee isaa dubbataa turte, congra, baga ijaaf ijaa wal argitan jedhaan jedheenan. Jenna ምን አይነት ነገር ገባ ደግሞ፣ ምን አይነት ምናምን ምናምን። ምክንያቱም wangeelli nutti lallabaa turan የማስፈራራት du'uma hafuurichi inni fayye jakkeettaa foon jedhamu kana baafatee keessaa deemu ittiin burjaajonnee maal jenna? Kaleessa maa isiniin jedhe? Hafuurichi al tokko bara baraaf yaalamee gara mirga abbaa ol ba'eera. Lubbuun siree qabattee yaalamaa jirti. Foon keenya dabaree eegataa jiran jenne. By the way, project planiin fayyina dhala namaatiif Waaqayyo karoorsee, fayyina hafuuraatii inni jalqabee, ultimate redemption fayyina fooniitii inni dhumatullee በጸጋ ብቻ ነው inni xumuramus. Fakkeenya isiniif kenna. Amma nafa du'aa ka'uu uffannaa miti gaafa gooftaan dhufu? Okay, nafa du'aa ka'uu waanuma jedhamu oomishee as kaayee, haga lipheetti ilaatti jechuun haga libsuu ijaatti nami danda'ee uffate na waliin ol ba'a. Nami haga libsuu ijaatti microsecondii san keessatti nafa du'aa kana uffatee, du'aa ka'aa kana uffatee ol hin bayin, bakka na komachuu hin qabu, awwamaa gochuuf hin danda'u adoo gooftaan jedhe. Haga libsuu ijaatti akkam gootee kaattame nafa du'aa ka'us? እስቲ እንዴት አድርገህ ትለብሳለህ? እንዴት አድርገህ ትለብሳለህ? Mee ija keessaa akkas godha, akkas godha, akkas haguma santi akkam gootee uffattame jechuun ila akkam gootee uffatta? ለዚህ ነው fayyinni foon keenyaallee በጸጋ ነው ka jennuun. Haguma libsuu ijaatti isan nu jijjiiree nu kaasa malee, adoo isin uffadhaa na hordofaa olin deebi'a gooftaan jedhee, otoo namni miilumattuu kee'achuu hin jalqabii libsuun ijaa dhumti waan ta'eefi. Haleluuya. Isheen tun warra fayye qofaa galti. Isa kanaafi, by the way, kiristaanummaanu mucaa wayitti hannaan haadha rakkise. Waan namaa hata, gar malee waan namaa hata. Yeroo hunda tumti jechuun isin biratti reebdi jedhama. Reebuu jechuun nu biratti faana fiiguu malee rukutuu miti. Faana fiiguun reebuu jedhama malee, rukutuun tumuu jedhama malee, nu biratti reebuu hin jedhamu. Reebuun faana yoo nami fiige malee, nama san qabee hin jiru harkaan reebuu jettusi. Gaafuu tumti, gaafuu reebdi. ከዛ amma yeroo hunda tumtii, mucaan kun hin dhiisu, yeroo hunda reebdi, dadhabdee. Maan gooti? Guyyaa tokko sibiila ibidda keessa keette. Sibiila ibidda keessa keettee diimatuma diimatee, diimatuma diimatee, diimatuma diimatee, isa garmalee diimate kaaniini har'aa kaasee sibiila diimate kanaan harka kee kana cicciree, guggubee, fafasi godhee, achiin booda hanna dhiista jettee fuute. Amma sibiila diimate kaan fuutee itti qabuuf jettee, "Nan badee, nan badee, nan badee," doo mucaan jedhu harka isaarraa deebistee harka ofiitti qabde. Harka kana guggudduma guggubdee, harka ofii kana ciccirtee, fixxee, xumurtee, "Mucaa kiyya," jettee, "amma silaa harka kee kana kukkutee, guggubee, farra fafa si tolchee, achiin booda hanna dhiista jedhee yaade. Amma saniifillee hin dhiistu. Harka kiyya bakka ati gubattu guggubate kana yaadadhu, hanna dhiisi," jettee jennaa. Mucaan kun guyyaa sanii kaasee yoo waa'ee hannaa yaadu harka haadha isaa guggubate kaanti ida isaa dura dhufa. By the way, seera Muusee adoo hin ta'in harka gaara Golgootaa irratti guggubate, mismaaraan rurrukutamettu akka nuti garba cubbuu hin taane nu taasisa. Cubbuuf nuti waliif nama gumaa akka taane beektu. Akkamii na gaafadhu. Utuu cubbuun hin jirre Gooftaan dhufee hin du'a? እኔ ታላቅ ወንድሜን ከገደለው አካል ጋር እንዴት? ኢየሱስ እኮ የሞተበት አጀንዳ ሌላ አይደለም፣ ኃጢአት ዓለምን ስለወረረ ነው። እንዴት ከተቻለኝ እበቀላለሁ እንጂ እንዴት haaloon ba'a malee እንዴት ጌታዬ የሞተበትን እንዴት ጨማለቃለሁ? Take care of ጸጋ። ጸጋ የምትሉት ጸጋ ይሄ ነው። ያው እኔ የምለው ነው ጸጋ። Amma namni aaruu jirtu jirtaa mati, hiyyeessi keessaa ba'a. Inni si aarsu sun seexana waan ta'eef. Inni an dubbataa jiru kun the biblical truth ስለሆነ Kiristaanummaan Kiristoos mormachuu miti, mataa ofii mormachuu jechuun namni na hordofuu barbaadu, duukaa buutuu ራሱን ይካድ jedha. Ofii kee mormachuu malee Kiristoos mormachuu. Humna dhiiga Yesuustiin cubbuu haleeluudha malee cubbuu kajeeluu miti. Tuffatanii injifachuu fi tuffatanii irra darbanii injifachuu fi qabsaatu mar'ana injifatte maal ta'u jechuu የተለያየ ነገር፣ የተለያየ ነገር። ድሉ ተመዝግቧል በቀራንዮ ላይ። በዛ ድል ኃይል ድል እየነሳን ዳግም ምጽአቱን እንጠብቃለን። Kiristaanummaa jechuun baay'ee waajjira safety net midhaan namaa baasuu miti, waajjira jireenya baasu.